Aayyoo hin dhiisuu nan dhiisu yoomuu si yaadu, yaanni kee na wareerse hirkootoo, jiruu addaan nu facaase haala jireenyattuu homa keetii yaada yoo dhiitee bareetu. Aayyoo garaa laaftu hundaa tola ooltu, tolli keenaaf gahaa bakkuma jirtutti, ani si dagadhus ati nan dagattu jettee na yaaddaa akka nyaattee dhugduun. Du'aayii naaf goota yoo buna dhaabbattu, arjaan akka haadhaa yoomuu hin argamtu, namni haadha qabu mee maal dhaba qaba, tan ofii beeloftee ilma isii soortu, tan ofii dheebbattee ilma isii deebuu baastu. Waan ati naaf taate dubbadhee hin fixu, Rabbi haa kafalu galata kee guutuu. Waan ati naaf taate haasa'ee hin fixu, Rabbi naa kafalu jazaa kee guutuu. Ah, irkootoo deesseetoo, waan kee yoo yaadadhu imimmaan na hudhaa dandaheen dubbadhu, fuula na haxooftee waan daalachadhu, ijarraa na beektaa waan ani rakkadhu, mullii naaf qabatta yoo an baasii gaafadhu, sabbata naa hiikkatta akka waa bitadhu, waa'ee galata kee an homaa dubbadhee siif galchuu hin danda'u, Rabbirraa argadhu. Waa'ee laffaatii keetii an homaa dubbadhee siif galchuu hin danda'u, Rabbirraa argadhu haadha koo deessee koo harmee koo. Bahuun naman dhibuu galuun nama dhiba irkooto. Yeroo an garaa jirurraa eegaltee na wajjin dhibbattee rakkattee cinqamtee suuraa ijoollummaa kee naaf jecha fixatte, osoo naaf yaaddoftu bifa biraa baafte, eega na guddistes yoom na jalaa hafte, anaa mataa harree mucaa kiyya jettee mataa na qaqqabde ofitti na qabde, Rabbirraa argadhu miidhaa naa miidhamte hundaa haadha koo deessee koo. Rabbirraa argadhu laffaatii naaf laffaate hundaa haadha koo. Haati ilma ofii waa lamaaf abdatti. Inni isa tokkoo jiruu na fayyada jetteetiin abdatti. Kan lammaffaa immoo du'u na awwaalata jechaan isa abdatti. Anas ta'ee atis ilmi bara kanaa tokkoo hin yaadatu. Miidhaa harmee teennaa keessattuu jiruun biyya ormaa nu facaase. Bu'aa bahii keenya hundaa irraanfannee akka ofii dhalannee maaliif of taasifne? Bu'aa bahii keenya hundaa dagannee akka ofii dhalannee maaliif of taasifne? Anis dubbii kana waa malee hin yaadanne, nama hedduu arge kadhaaba hin qabne, kadhalaa arrabsu jecha safuu hin qabne. Yoo shamara takkaa walitti mufannu maaliif arrabsina irraa jala baane? Bu'aa harmee teennaa sammaa irraanfanne, dubartiin sanumaa tan irraa dhalanne. Kana beeknee hunduu osoo wal gorsanne, warri shamarranis osoo of kabajne, dhiira mufachiisne wanta malee jennee akka maqaa keenyaan aayyoo hin tuqamne. Dhiira mufachiisne wanta malee jennee akka maqaa keenyaan harmeen hin tuqamne. Hundi keenyaa tokko walirraa dhalanne, garaa tokko bahuu baannus nuti foon tokko ka fageenya hin qabne. Wajjin haa jiraannu hunduu wal kabajnee, safuu aadaa keenya akka hin daganne. Wajjin haa jiraannu hunduu wal kabajnee, safuu aadaa keenya akka hin daganne. Baay'isiifan Mahammad. Aayyoo hin dhiisuu nan dhiisu yoomuu si yaadu, yaanni kee na wareerse.